Nuhun akkuma warra isarra gurguddaa wallisoota jajjaboo keessaa tokko. Nuhun abbaa wallee, abbaa qoosaa, abbaa Nuhun waan ni dagartee maadeessaa jookaras wallee keessatti nama kofalchiisuu illee danda'a. Walleessaa dirqitti si godha akka caqastu akka sii galtu. Arra Nuhun du'e jenne hin duune. Wallee dakkitti bilisummaa wallee lammeessaa ta tokkummaa jiru lameenuma kana qofa odoo wallisee fuula Rabbii galee umrii Oromoon hin irraa. Yuunivarsiitii Dirree Dhawaatti muummeen barnoota afaan Oromoodhaa sagantaa yaadannoo artiist Nuhoo Goobanaatiif qopheesse irratti argamuun haasaa kan taasisan. Itti aanaan pirezidaantii dhimmoota barnoota Yuunivarsiitii Dirree Dhawaa Dr. Magarsaa Qaasim artiist Nuhoo Goobanaa hojii inni tokkummaa uummata Oromootiif hojjete yoomillee seenaadhaan kan dagatamu miti erga ja'an boodam. Yuunivarsiitiin isaanii hojiilee artiist Nuhoo Goobanaadhaa hojjete qorannoo kan irra gaggeessu ta'uu dubbatan. argamu tanaafu akka yuunivarsiitiitti maal dalaguu qabna yookaan naannoommaan tana hojii inni eegalee ture bakkaan ga'uurratti waan dalaguu qabna akka yuunivarsiitii dalaguu qabna hojii san keessaa hadaleen yookaan isaa maali hojii dalagaa isaa san irratti qorannoo adda addaa gaggeessuu lammata immoo hojii isaa tana jenereeshinii itti aanuuf dabarsuu irratti akka yuunivarsiitii dalaguu qabna. Seenaa dagaagina artii Oromoo irratti qooda artistootni afran qalloo bahatan ka'umsa taasifachuu fi gumaacha artiist Nuhoo Goobanaadhaa guddina artii Oromoo keessatti bahate. Irratti barruu qoonnoo kan dhiheessanii fi yuunivarsiitii Jimmaarraa affeeramanii kan dhufan Dr. Ashannaa fi Balaayinam hojiiwwan artistootni hangafoota lafa afran qallootii argaman guddina artii Oromoo keessatti gumaachi isaan taasisan kan akka laayyootti ilaalamu miti ja'an. Artiist Nuhoo Goobanaa guddina muuziqaa Oromootiif gumaachi inni taasise ol aanaa tahuu kan himan gorsaan dhimmoota miidiyaa fi artii pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa kan tahan Dr. Muhammad Ahmed Qopheedhaan hojiiwwan artii artiist Nuhoo Goobanaadhaa hojjetan ummata Oromoo tokkoomsuu keessatti qooda olaanaa bahataniitii jiran ja'an. Artiist Nuhoo Goobanaadhaa hojiilee artiin alattis sochii qabsoo ummata Oromoo keessatti qaama gumaacha olaanaa nama taasisee ta'uullee yaadachiisuudhaan fuuldura hojiilee gee Nuhoo Goobanaadhaa bahate seeneessuudhaaf hojjetamuu akka qabus gaafatan. Nuhoon akka dhalate nama du'eeti. Namni du'e jedhamu nama akkasiiti. Nuhoon nama dalagaadhaa, laffa'aa, hojjetaadhaa jiraatee seenaa hin duune dulloomne hojjetee darbe waan ta'eef kabajaa guddaadhaan laalla. Dhaloonni dhufu garuu waan dhaloota dabree dhaaluudha qabaa qorannoo irratti jabaadhaa. Artistii fi qabsaawaa Nuhoo Goobanaa magaalaa teenyaa argamuun isaa nu boonsa kan ja'an gorsaan dhimmoota hawaasummaa kantiibaa bulchiinsa Dirree Dhawaa obbo Khalid Muhammad yuunivarsiitiin Dirree Dhawaa sagantaa yaadannoo artistichaaf qopheessuu isaatti gammaduu himan. Obbo Khalid bulchiinsi Dirree Dhawaa artii fi artistoota irratti yuunivarsiitiin Dirree Dhawaa hojii fuulleeffatee hojjechaa jiru kan deeggaru tahuu mirkaneessan. Akka bulchiinsaatti dhimmi arraantan irratti mari'achaa jiru dhimma bulchiinsi Dirree Dhawaadhaa abbummaadhaan yuunivarsiitii Dirree Dhawaatti wajjin tahee qabatee deemuu qabu waan ta'eef gamanumaan nutiis waan yuunivarsiitiin Dirree Dhawaadhaa eegale kana waliin taanee ilmaa kana caalatti abbummaadhaan waliin sossoonee galma isaatiif akka tattaaffannu murannoo gama bulchiinsaatiin jirtu ibsuudhaan barbaade jechuudha. Abbaadhaas tahuu akka qabnu ni beekna. Artiist Nuhoo Goobanaadhaa nama Dirree Dhawaatirraa burqee nama Dirree Dhawaatirraas dabree akka Dooktarri keenya jedhetti internaashinaal tahee Oromoodhaa fi walumaa galattuu Itoophiyaadhaafis akka biyyaatti tokkummaa lallabee jaalala lallabee bilisummaa lallabee kanaafuu nutis tana dagachuu hin dandeenyu abbaa taanee isinii waliin socho'uudha
qabnaa jechumaan barbaada. Haati warraa artiist Nuhoo Goobanaa Adde Maliikaa Aliidha. Jaalala ummanni Oromoodhaa artiist Nuhoo Goobanaatiif agarsiisaniin kan hubatan ta'uu himuudhaan sagantaa yaadannoo yuunivarsiitii magaalaa dhaloota artiist Nuhoo Goobanaadhaa isaaf qopheesseetti gammaduu isiillee himte. Qaamota sagantaa kana qopheessitees galateeffatteeti jirti. Ilmaan Oromoo hundumaa bakka asitti wal agarre galatoomaan isin jedha. Noo isinii ibsuudhaaf hedduu waqtii nu barbaachisa. Nuhoon ilmaan Oromoo keessa hunda jira. Nuhoo jechuun akkaan isinitti ibsuun beeku. Kanaafuu Rabbi rahmataa godhuufi Nuhoo jechuun uummata Oromoo guutuu jechuudha. Miliyoona meeqa uummanni Oromoo. Nuhoo jechuun isini Nuhoon hin duune ni jira Nuhoon. Nuhoon ni jira. Nuhoon hin duune. Kanaafuu dhaamsa xiyyaanii takkummaadha. Yaa uummata Oromoo takkummaa keessan jabeessaa takkummaan waan hedduu qaba beekaa. Qabsaawaan qeeroo ganamaa artiist Shantam Shubbisaa fi hiriyyaan artiist Nuhoo Goobanaa waggoota 37 artiist Elamoo Ali. Artiist Nuhoo Goobanaadhaa bara jireenya isaa keessatti guddina aadaaf artii Oromootiif gumaacha olaanaa taasisee hojiilee muuziqaatiin uummata Oromoo barsiisuuf dammeessuu keessatti gumaacha olaanaa bahachuu isaa mirkaneessuudhaan har'a Nuhoo Goobanaa nu biraa akhiramee yoo dhabnu gadda olaanaatu nutti dhagahama jaan. Haa ta'uutii garuu maatiin isaa waan jiraniif akka deeggaramanis gaafatan. Obboleessi kiyyaa kan imala yeroo dheeraa waliin turre addunyaarraa boqochuu isaatiif baay'een gadda natti dhagahama. Akka fedhii isaa osoo hin argatin addunyaa kanarraa illee kute. Haa ta'uutii jiraachuu keessanii har'a magaalaa Dirree Dhawaa yuunivarsiitii kanatti waliin dhufne nullee afeertanii nu yaamtanii isa yaadachuu fi egeree fuuldura ilmaan isaatiis ta'e aartii Oromootiifis bu'uura waan kana lafa kaa'uu keessaniif galatoomaa. Kanaaf har'aan tana gaafa inni jiru waan inni nu godheef uumaan gooneef akka waliigalaan yookaan akka uummataatti amma ijoollee qaba. Ijoollee 67 qaba. Haadha warraa qaba. Isaan kun waan inni hojjeteen boonanii kabajaadhaan qananiidhaan jiraachuudha qaban. Sagantaa yaadannoo artiist Nuhoo Goobanaatiif yuunivarsiitii Dirree Dhawaatti muummeen barnoota afaan Oromoo qopheesse kanarratti gorsaa pirezidaantii naannoo Oromiyaa obbo Muhammad Ahmad qophee dabalatee gorsaa dhimmoota hawaasummaa kantiibaa bulchiinsa Dirree Dhawaa obbo Khalid Muhammad artiistota gameeyyiif qabsaa'otni olaanoon maatii artiist Nuhoo Goobanaatii fi hawaasni yuunivarsiitii Dirree Dhawaadhaa qoodarraa fudhachuun beekameeti jira.